Ani dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha dheengadda yeroo ayyuuni yaasuudhaaf giiftii kennitu wanti ani yaade tokko shittoo yaadeen jira. Lammaffaa immoo hantuuta duutuufaa hantuuta tonkolee ayyuun beektuka firaakki gochuudhaaf jecha hantuuta san duutuufaa ashagdee wayitti geessiti jedhee wanta baay'ee yaade jechuudha. Egaa har'a kana hundayyuu uffee jenne jechuudha. Uffee sababiin nuti jennee fi giiftichi baname giiftiin ayyuun kenniteef immoo giiftii ajaa'ibaati kan yaasuudhaaf kennitee fi ayyuu galatoomiseen jenna asumaaniyyuu immoo yaasuu koongiraa baga gammadee giiftii ayyuutti baga gammadee siin jedha. Waa lama kennitee fi giiftii tokkoyyuu miti anantuuta takkittiifaa kennitee piraankii isaa gooti jedhee kana yaadee takka immoo shittoofaa kennite kan jedhe suni ayyuun kaa waa lama fiddeef jechuudha. Mee walumaan ilaallu hordoftoota kokkinoo viidiyoo kana ilaalaa isiniin jedha hiikkafat. مارجي نمن الدولين قرتي خيسان بني برجاني قرتي نركسنان كنو جاهز يكفت جاهز يكفسنال Wow. Yes. Wow, guys. Shit, guys. Guys, ayun fajiteju. Wow. Guys. Waan barana jiratu. Nageenyu waaqayyo hordoftoota jaalatamtoota maatii chaanaala kootii akkam fayyaa jirtu annagaa kooti galanni waaqayyo. Wow, sa'aatii dha kun. Waga yeroo kana keessatti jechuudha warroonni chaanaala kana. Garuu sa'aatii kana nin qaban. Sa'aatii kana nin qaba. Inda gatinaadha. Guys, kun sa'aatii dha. Share irreeyyootniif tola share gochuu maybe. Ittoo fi sa'aatii dha guys. Share gochuu share godhaasiniin jedhee egaa har'a maal siniin jechuu barbaade wanta baay'ee samoona kennaanii yaasuudhaaf kennite san irratti yaasuni baay'ee shakke jechuudha. Kennaa sanii yeroo isheen kennituufi baay'ee shakke ati giiftii naaf fiddee ayyuu giiftii naaf fiddee jedhee wanta baay'ee shakke nutis immoo hordoftoonni isaa shakkine jechuudha. Ayyuun tuni piraankii gochuudhaafi waa biraa fidde moo giiftii dhuma fidde jennee wanta baay'ee shakke ani gama kootiin takka hantuuta duutuuf hawwaya shaktee fiddii fi laata piraankii isa gochuudhaayi. Maaliif yeroo baay'ee piraankii gochuu fi ayyuun kan wanna ta'e nama gochuudhaaf beekamte waan ta'eef ani kallattiidhumaan kennaa kana fiddi jedhee yaadne jechuudha. Kanani shittoota innaa jedhee kana shakkeeyyuu tarii jedheeni malee parsantii 100 itti amanee shittoodha jedhee keessa kootti amanee hin murteessine jechuudha. Wayiin hantuuta duutuu taati. Wayin immoo shittoo taati jedhee wanna kana tilmaametuman keessa kootti kaa'ee amma kennaa sun banamutti garuu baay'ee tokko muddame jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee tokko muddame maaluma kennitee fi maaluma fiddee dhufteef jedhee baay'ee tokko muddame jechuudhaani. Egaa ayyuuni hantuuta siffinnee waa biraa siffinnee kennaa ajaa'ibaa fiddeef jechuudha yaasuudhaayi. Kennaan ishee fiddee dhufte kunis waa lama akkuma viidiyoo irratti argitanii tokko sa'aatii harkaati lammaffaan immoo shittoo kenniteef jechuudha. Wantuma baay'ee jaalattu kennaa kan namaa kennitu wanta jaalattuu fi namni sun hin barbaada jettee wanta yaaddu kennitaaf waan ta'eef shittoo fi sa'aatii harkaa kana bittee fiddeef jechuudha. Ayyuun wanta ajaa'ibaa hojjettee asumaaniyyuu ayyuu galatoomii siin jedha bucheetoo galatoomii kanaafis jaaladha kwaan ani akka ati ol guddattu barbaada laal akka ati bakkalcha taatee ijoollee Oromoo keessaa mul'attu barbaada bucheetoo kanaafini jabaadhu koomentii namaatii fi gurra hillaatini koomentii namaatiif iddoo hin kennini jabaadhu yaa ayyuu Oroo kanas siin jedhuuf koo waa malee miti ani
waa malee miti siin jira. Kanaaf jennaanii ayyuu ara baay'ee tokko sitti gammadee ani akkuma duraanii san piraankisa gootaa waa biraa immoo fiddee fi dhufta jedhee kanan yaadisanii tilmaamni koo gama tokkoonis sirriidha gama tokkoonis immoo fashalaa'ee jira jechuudha. Wanni hundaafuu kennaa san arguudhaaf warri baay'ee ariifattanii kennaa san argitanii jirtu waan ta'eef kennaa ayyuu san immoo ayyuudhaan hundi keessaniyyuu ayyuu galatoomii ati beektuu namaatii galatoomii wanta nuti si arrabsinee fi dhiifama jedhaati barreessa fi siniin jedha deematii maaliif micoontuun jabaachuu qabdi micoontuun guddachuu qabdi siniin jedha. Akkasuma immoo kaa Saayidoonii abbaan manaa ayyuu jechuudha. Hanga yoonaa Yemen keessa jira. Yemen keessatti akkuma Yaasuun dubbate wanta garaagaraatu isa muudachaa jira. Wanta garaagaraatu isarra gahaa jira. Nuti dhiisiti kootu gara Itoophiyaa jennaanis didee jira. Garuu immoo wanna hin taane keessatti kufuudhaa fi jilbiibbiidhaan deemaa jira. Kanaaf jennaanii yaa Oromoo Saayidoo gorsaa jedhee yaada isaatis dabarfatee jira. Maaliif jennaanii akkuma beekamu Salaam jalaa paaspoortii ishii dhoksee paaspoortii sana hanga yoonaa hin kennineef jechuudha. Isheenis immoo Sumayyaadhaan walii taatee poolisii qabsiisna jettee samoona darbirree Sumayyaanii yoo inni lammaffaa paaspoortii keessiif hin kennine gama seeratiin deemne seeran qabsiisuu seeran gaafachiisuu dandeenya waan ta'eef ati gara bahaaratiin hin deemini jettee Salaam deebistee jirti jechuudha. Saayidoonis maarree kan gara biyyaa akkana deebitii isa dhorke kuni maalinni nutti immoo gaaffii hunda keenyatti jechuudha. Sababa maaliif akka gara biyyaa hin deebine maaliif maal ta'eeti kan gara biyyaa kun isa deebii isa dhorke kan jedhu gaaffii hunda keenyatti kanumarra yaa Saayidoo hunda isaaniitii fi sittaa balleessanii rabbii isaanirraa hin kaffala waan ta'eef ati nagaan gara biyya keetti deebiitii ayyuunis ani jireenyi na dabbaree jira. Ganna kana immoo Itoophiyaa keessa ganna atirree biyya ambaa keessa aduutu jira. Ana qorri isaatiiyyuu najjeesee akkuma beekamu kan ganna seennee jirra amma waxabajii saneedha jechuudha. Kanaaf baay'ee qorra jechuudha. Sanarraa kan ka'e ayyuunis wayin ani gara Yemen deema wayin immoo Saayidoon akkana yaadeebi'uu hundi keessan naa gaafadhaadha jettee yeroo hunda miidiyaa irratti dudubbachaa jirti jechuudha. Kanaaf jennaanii yaa Saayidoo wanti hundinuu ni darba garuu intalli loofuntuni si darbite taananii hin argattu sii galee ayyuu si darbite taanan hin argattu. Kanaaf jennaan yaa Saayidoo deebi'i gara biyya keetti deebi'iiti ayyuu buchee intala bareedduu kana waliin jiraadhu. Fatiyaanis yaa dhuftu Itoophiyaa keessa yaa jiraattu isheenis siin jenna. Egaa hordoftootaaf jaalatamtoota maatii chaanaala kootiif viidiyoo ani qabadhee dhufe kana fakkaata. Laayikii sheerii gochuu hin dagatinaadha. Turtii gaarii isiniif haa ta'u. Baay.